Yoya, hagaya sagal barakuma la maaf didamila ma shamar kafune urdofto tagadami dia network ko dua rawalin anjik sasrna tu dursanga foto udunan egal. Warane bil tiginna gujili tafi kelle wala gat na mota na gala ma jesun na marakko samu kabuto kora sasa ma desun na game. Guji baat sababa belan lubun na mota kura nidar bumbe kame. Oso umman ni nano tigrai rakko ke sati ugura jala jiru maria cunin denda mujer. Dubi mana dabli sabasa umata tigrai okan tipelef obogeta corada. Lamilen Kenya presiden tibi yati kan tofila charger kunne nanga foto duturan nama balina dutan darb warane bilti ginna gujili tafi kelle wallagat na mota na gala ma jesu namara ko sammu kabuto ko rasasa ma desu na ga badi to ko malel manoro moro mo ma isani yakundi ga il manoro mo dan gala sa kan juru warane fascisti bilti ginna kutale oromia unde ke sette jecha wan su kan ne saw mata na gara tra wacha jra churre de de binga ba sa kan jurud halu makanan warane bilti ginna ga chana sirna jedaman aga ya torba bare ko malama fi demi lama godina gujili ta ana malka sodda magala malka sodda ke settim darga go mangistu ta samma jarra jedamo Obole sakit warana belusum mauro mo kesa jerajacun. Erga kabanin boda ule dan kama sala isa erra rebu dan aja sani gatu madeng gada media netor kenu fiman. Akka madeng kenya nu fiman itu derga gongkun dalata ana bule ora ganda gale sana geso yota wum. Jerenya safo ye facuf jacoji warke kota ni malla karga cuf gara ana malka so dak kajra tunu fiman. Odu ma wal fakatun warana fascisti bil tigin naga ya torba barekuma lama api di demi lama. Gudina kelle wallaga ana wagalan ganda mojo jada mukesati abba mati kante obbo kamalo jamal badi toko malera sasa trobsun yu ajesu namara kosa muka bu fanta daga fa jada muamom rasasa madesun dan di retigatu madenga da media netor kenu fiman fanta daga fa sberman na uman tasi sefin yero amma hospital awagalan itti yale majra chode fener namone jefa man kunen namota siyasa kesa koda inkamne yotan Makau boleh sakit warana beli summa oromo kesa jera jadufi. Warana beli summa oromo gargar tu jadu itti matan sun ala sukan nesa na jefa man jadu madengken. Mutum mambil tigin na dula du guga sanyi sabo oromo filam mile oromi arretra wacha jeru kanduri chala jabe se itti fufejra. Guji bahati sabab wela lubun na mota kurani darbun bekame. Godina guji bahana li bangan dota sadde kesa umata sabab ongen. Bukaya kararretti bela fig dramatin. Rakata turu kesa namota kudang kanen makan sani turu jalde sada rasa sentu maroba dambi chaltu badada gobana dintu borumita sentu na usenaro sumune wa nisirba badatu ailu diko sirbitu anole na gesa shunburge dore lo kofi sadia holko abba kito jedaman sababa bela lubun sani ala agad sisa ten darbu odesi gada media netor kergata ifagod ano tak kasababa urufi wadara kesati torban dabre namo nilidama ultaan bela lubu dabu media lene dum waler kafudun gabasa turaniru ata umale bul chango dina gujiba ayero dabre obyen nifi media pipi biro irrati yare kenen ongen jrachu nugata uamanu lubun namadar bajrachu wakate turunisa kayyada tamud Mutum mambil tiginna sababa wange mudaten umman ni bele lubun darba injuru jacun. Rako umman ni oromo kibba fi kibba ba oromia ke sajranu kam surat tergam. Oso umman ni nano tigrai rako ke sati ugura jala jiru maria cun inden damu jada. Dubi mana dabli sabasa umata tigrai yokan tipe lefo bogeta corada. Erga fula ti utera sarati sambata bahasanin. Kun wanta umiti jadan obogeta chon mutum man topia modu ma adole sakka imetti mari warana kaba topia bat le didde malakof sise tumro ittigochuf tipelle folin yomu esattu mari egaluf kopi de jader gorsan nimana genya mumicha ministera fi misensi kore mari mutum ma federala kantan ambassador redwan hussein marin godamu aldure tokko male akka egalu ejenno mutum ma topia tawu baruti uteri sani ratti barresani nimani turan akani ilalutti aldure nisan kan arkin kenya hid Ame hawazni kenya bela dukane ke soso jirufi gutumman ummatichi ugura jala way tajrutti sarkasi kanatti akam makam nu fidajad dubi manti pelle fobogeta choradda amadura motumman topia mari nagati pelle volin godamuf korem senso to torba kabu minister aja ala fi mumicha minister ay tiana obode makke makonin dursan ijaru imetur tipelle gamay sana kanu makore mari kan ijare yotaw enyumma ne moto kore kan ke sajrani garu ifaingon ato malayal dure won mari pindia na jachun kaptile murasala fakae kab dursan tipelle dr debreson gabre mikael torban dure ifsa tv tigray retikennanin dimilita tigray umnota amara arkajru mirgri frendami gochu umata tigray
Warana Tigray kachisun akkasumas deeggarsi namoomaa danqaamalee akka godhamu gochuun qabxiilee gonkumaa mariif finnee aanna jedhanii turan. Mariin eegalamuun dura tajaajilawwan bu'uuraa akka kominikeeshinii fi ibsaa Tigraay irraa citee jiru deebi'uu akka qabus dabratsoon gaafatanii ture. Dabalataan xiippalleeffama dura mariin godhamu mootummaa Keeniyaatiin dulfamee Naayiroobiitti akka taa'amu fedha qabaachuu simeera. Mootummaan Itoophiyaa humnoota Tigraay waliin marii taasisu kan hoogganu gamtaa Afrikaa akka ta'u ejjennoo qabu ibseera. Kunneen oduu biyya keessaa turan ammoo oduu biyya alaatti darba. Lammiilee Keeniyaa pirezidaantii biyyattii kan ta'u filachaa jiru. Keeniyaatti filannoon pirezidaantummaa guyyaa irraa gaggeeffamaa jira. Pirezidaantiin biyyattii uhuruu Keeniyaattaa kan bakka bu'an kaadhimamtoonni 4 filannicha irratti dorgomaa kan jiranidha. Itti aanaa pirezidaantii biyyattii ammaa Wiiliyaam Ruutoo fi muummee ministeera duraanii biyyattii Raayilaa Odiingaan morkattoota filannichaatti tilmaamni olaanaan kennameefidha. Filannichaaf lammiileen Keeniyaa miiliyoonni 22 kan galmaa'an yoo ta'u, buufataaleen filannoo 40% hundaa'aniiru. Keeniyaanoonni filannoo kanaan pirezidaantii biyyattiitti dabalataan miseensota paarlaamaa fi seneetoroota filachuu irratti kan argaman ta'uu BBC'n gabaaseera. Egaan dhaggeeffattoota keenya oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanneen nagaa ammaatti hordoftan ture. Oduu biroo nagaa walitti deebinutti turtii gaarii.